Dubbadhu. Wallaati na raggataa inni waan adabadhu akkam. Maali si raggatu jira? Ay, wantiin kee har'a qabsiiftuun harmaa wantiidha akkam? Qabsiiftuun harmaa maali? Kalara isaa si himuume? Ah, Kalara akka kalara akka beekta. Akka waa nama kara waa wannoo waa. Like it's not a dark pink, dark pinky miti garuu pink dha. Wallaa pink miti. Oh, pink dhaan sin jedhe kun maali? Adiis miti, pink akkuma pinkiti. Kanaan helloon akkatti wattartee akkatti ol qabdee ta'e isaanii kana ka jige kana. Jiga. Oh, sorry, sorry. Waan ofii tana silaa si kennite akkam gootaa? Nan feedda garee. Maali gaafii qabaa kun? I don't know. Kaasuu mee waan ofii? Kaase iyyee atis nin kaasa. Oh my goodness. Oh, yeah. Astaghfirullah. Yoo magarte. Yoo magarteedha. Ah, la la. Astaghfirullah. Guys, copy link mangoone koo isin maali? Complete ko kolo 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 linki godha. Kolo linki godha guys. Why not? Waan ofii tana silaa dabbaa isii kana akka goggootaa. Hai boo maal haasofitaati? Lalaaltee nan agartu sakkaan hin jiru maal taatisa? Waan akkanaa itti taphannaa qilleensa irratti itti taphannaa. Maal taate? Gaafii akkanaa kamii namni nama gaafata? Eh? Gaafii akkanaa hin gaafatiin haa maal taatisa? Hey, horaa! Gaafii tana gaafatanii akkas hin jeen. Maali? Waan ofii fuudhii jaan fuudhii san booda yoo si kennite dabbaa kan akkam gootaa maal maal jaanii gaafannaan akka qilleensatti kanatti itti tattaphannaan jeen. Nuti tapha akka qilleensaati. Qilleensa laal laal. Gizee laala. Ileen laachan dhiyaattee utaalcha fagaattee jedhan. Ati bara afaanuma kanaan la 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 afaan kana rabbi sirra kaa'ee ji. Akka nama Liibiyaa gasseenetitti. Deem deem warra game hojii taphattuun as firaarree kana naa miti guutamaa. Akka nama Liibiyaa gasseenetitti. As firaarraa kana ዞር በይ እባክሽ. An gurra kan kee kana lama oo taa'i gaa waan ofii taa'i nu naasosiisinii taa'i taa'i taa'i. Akka jeedala badditti nan laal miilaa fi harka kee walitti hidheetiin taa'i taa'i. Adabatina waan ofii jechuun bareedduu intala sikkoo mandoo. Yoo barooddu akka saattii yoo teessu akka qeerrensaa. Saniifuu just be respectful. Ani yoon hin taa'e kan inni yoon taa'u akka leencaa yoon dhaabbadhu akka qeerrensaa isinii galee yoon dubbadhus akka nama leencaatti isii galee kan hin dubbadhu waan ofii wajjin asitti raahaa isin goosifnee jirra. Sababa kana ta'eef raahaa teessan. Achaap achaap si erge moo uummata kana ifumaaf dhufan? Achaap. Hundi bakka faarumateeti. Honneen warra si jaalatu na fakkaate. Fuudhii bar, fuudhii bakka namni akka ati heerumtu hedduu jaarsa kee wajjin si arguudhaaf hawwii guddoo qabaachuu jiran asitti. Haabaa sadi guys, namni garagaraa. Haya, abaabollee guutuun dagatinaa gaa, iddumaanuu bismilla jaa. Haya, hin dagatinaa, isin sadumaa beekadhaa. Sakandii sana hoggachirraa dhumte ni dhumti si galee. Guutaa isin guutaatuma banana, giiftii yoo qabaatan itti kennaa, yoo hin qabaatin caljaatuma taa'aa isin hin jeeban. Isin hin yaachisinidha. Qabaannaan itti darba. Yoo hin qabaannes rakkoon qabu. Damma ya Hasaasaa Lij. Thank you. Namni biroo taphni tokko itti darbi yoo qabaatte, waan rabbi si beekurraa yoo qabaatte itti darbi. Sakandii takka hafee akka hanguunni bakka carraan qabnu re. It's okay. Reefumaan kennin hogga silaa carraan gubachuu hin kutin sun silaa kennite bareedaa ture. Wallaahi anna heeruma haadha faaxee arguu hawwii kiyyaa. Pachop pachop fuudhi garaa citii haa baatu. Fuudhii karaa citteen haa baatu jechuu jiran. Duuba isiin bar waan nan jechuu jirtu hin dhageenye isa guys. Harkaa kee sin fedhu, dhageettii tee sin fedhu, dhaabaa dhaabbata kee sin fedhu, guutamaa jaarsa waa harkaa qabdi gaafadhu mee. Oo, nama biraa harkaa qabdii jechuu jiran kun. Mee namni 70 kun taraa takka qaqqabaatuma copy linkii kana sha godhaati itti dhiisaa, san booda taa'aati raahaa godhaa. Ee, bannee jala kanaan nan qabbanaa jira. Ee, badee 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 badee. Ah. Wallahi miilli froze na ta'ee jira. Maali boo qabbanti kana? Ya Rabbii kiyyaa yasir, galatooma galatooma. Wallahi ummata ajaa'iba, ummata nama nagayaa hedduu jira boo. Copy link naa godhaa takka jennaa uun copy link, copy link, copy link, copy link godhuu jiranii kan. Ishee hoggaa ummata akkanaa wajjin haasoftu dasisil hedduu takka das namatti jaayino. Tujjaarummallee nama dhagayamaa gaasii gale. Jaaketaa kiyya siitee waan ofi. Oh, wallahi waan ofii sittuun tuffuu kam waan si ajaa'ibirra. Sittuu. Si galee wani na siin jee. Eh? Aman, aman. Awo, galatooma, wallahi galatooma, copy link naa godhaa jennaan hundi keessanuu big love and big respect. Oromo irraa dhalachuun, I'm so proud to be Oromo, guys. I am so proud to be Oromo. Galatooma, hedduu takka galatooma. Ishiishe, wallahi galatooma. Thank you so much. Copy link naa godhaa jennaan naa gootanii jirtan. Bakka waan qabdan naa kennitanii giiftillee. Oh, thank you so much. Destroy goone gaawwii ni tante. Ishiishe, ishiishe, ishiishe. Wow. ደስ ይላል። ደስ ይላል። Awwa, kophee cufaa tana kaadhu malee banni jala kana miilli maana qabbanaare. Galatooma bakka, thank you, bakka isinii gahee jira ree, copy link godhaa jennaan naa guutanii jirtan. Kanaa achi waan dandeessaniin humna teessa waan dandeessan gootanii jirtan. Taa'aa yoo feetan raahaa godha, yoo feetan kolfa, yoo feetan ciqilfadhaa walii qamaa siigalee. Bakka naa godhaa jennaan naa guutan, thank you so much. Kabajaan tanaa olii hin jirtu jechuu. Akka na kabajjanitti rabbi isin haa kabaju. Akka isin na kabajjanitti rabbi isin haa kabaju. Fuullee tiyya dhuma. Ulfaadha, galatooma, horaa bula. Tapha taphadhu irraa ba'eerra. Yaa, anillee deemuuf hin deema. Daqiiqaa, actually daqiiqaa 2n qaba. Shufeeraanis shufeera makiinaati.